Yommoo ilmi namaa wantafuun oolu, karaarraa maquun oolu, yoo jallina nu agartan humnaanis, siyaasaadhaanis, arrabaanis, dhugaadhaani karan nu deebiftan. Eega ja'amee jire laal, addiinu annasiihaa waan ja'ameef, diinii walii yaaduudha waan ja'ameef, namni wal hishootu, namni wal sodaatu, namni wal qaanfatu deemee ejjatee ejjanni isaa bakka hin gehu. Ejjannoon isaa bakka hin geessu. Namitti isii hishootan ilmoo irraan dhalani jedhan. Nuti wal hishoochuu hin qabnu, wal qaanfatuu hin qabnu, wal sodaatuu hin qabnu, dhugaa walii himnee wal jala deemuu qabnaa. Tuni murtii taakka. Lammaffaa ammaas wanni irra wal dirqinee itti wal jala deemnee yoo nu duraa taate dhugaatti walii himnu laabudda quraanaa fi hadiisa ta'uu. Quraanumaa fi hadiisni sanuu laabudda alaa fahmi nabiyyi wa asahaabii ta'uu. Hodduudha amma namni quraan kanayyuu hujjaan isaa quraanuma. Kanayyuu hujjaan isaa hadiisuma. Walaakin leeysa alaa fahmi nabii wa asahaabii. Quraanaa akkana je'eemi akkuma biraan fassarata. Hadiisa akkana je'eemi akkuma biraan fassarata. Yoo muralaal yoo dhuga wal jaalanne, biyya teenyaa ni yaanna jenne, diin keenya bakkaan geenya jenne, nama tokko ha duraa taate edoon qaanyeessine nasihaa yaaduudhaafi qabna. Yoo nasihaa tanan nuu qabame ahlan wa sahlan, yookiin itti wal geenyee dhugaatti himnee ummatarraa qabuudha qabna. Ilaa yoomitti gabroonfataan namaa, gabroonfataan biyyaa, gabroonfataan qabeenyaa gabrummaan isaa dunuumarratti hafti. Gabroonfataan ammoo kabiiraa karaa malee ka biyya qabsiisu duniyattis gabra si godhee akhiratti illee amma duniyatti amantii si dhorkee akhiratti illee gabra nama godha. Ilaa yoommin nama keenyatti kijibnaami? Nama nama keenyatti kijibu, waan diin hin ta'in diin qabsiisu, bida'aa diin ka godhuuf, waan hin jirre firqaa kan karaa godhuuf dhugaa walii himnee walirraa qabu qabna. Gabroonfataan kabiiraa gabroonfataa addunyaarra hama. Gabroonfataan addunyaa asumarra sirraa hafa. Gabroonfataan kabiiraa ammoo gabroonfataan diiniin nama gabroomsu gabrummaan isaa duniyaa mi akhiratti sirraa naftu. Tanaafuu wanni niin jechuu fedhe ganaa ka dubbii tiyyarra mi'ooytu as deema inshaa Allah. Ammaas wanni niin jechuu fedhe inshaa Allah bakka nutti qooyte sheekha kanuma akka sheekha akka ayyanni moo akkami laal gaa hamileetti godhaa dubbii hamileen gaggeessa sheekha sheekha nurraa shaffanu sun bakka kaayyanne. Alhamdulillah, rabbi bakkaan nu haa gayu. Ammaas wani niin jechuu fedhe sheekha shee nuti sheekootti hodduu qabna kanayyuu bakkatti goona yoo jenne kaayoo teenyaa irra xiqqaata malee ulamaan keenya kanayyu kan gaa kan kanayyuu aalumaa kanayyuu bakka tanaan mala jennu edoo inni bakka hin arkanne kanurraa hafuu jira. Waan sagantaan laal kaayoon xiqqoo taateef dhiifama walii godhaa. Nama tokko ka akkana bira dabruun taanee jira, khirriija jaami'aa islaamaa wamaa dhaalika takhassusa kan qabu, kan hayyummaa cinaa qabu, lajnaa tana keessaa hafuun isaanii waan hin taaneef ani akkaan ji'u Sheekh Mahammad Asaboot taqaahu Sheekh Mahammad Alii Boruu khirriini jaami'aa islaama Madiinaa mustashaara sheekhaa nuu haa tahuun ja'a. Allahu Akbar. Maal jettan? Allahu Akbar. Mee namni Sheekh Mahammad Alii Boruu takkaahu Sheekh Mahammad Asaboot takkaahu khirriini jaami'aa islaama Madiinaa mustashaara mustashaara ra'iisaa bichaa odoo hin ta'in mustashaara galma gamtaa ulamaadhaa kana hin tahu ni taha namni jiru mee harkaan mirkaneessa. Haya, harka lakkaawwadhu. Tokko haya. Mana guutuudha lachee. Mana guutuudhaan nu dabre. Akkasi gaahi itaama rabbi nu haa godhu, bakkaan nu haa gayu. Wanni naa hafe xiqqashoo takka. Maraban. Wanni naa hafe maal seetan? Kullii shee'iidhaa hangafni laati maali? Hangafni kullii shee'ii laati maal haa ta'u? Yoo tuni wallaalamtees gaa ajaa'ibuma taati. Hangafni kullii shee'ii nagaya kaabboleessoo. Edoo nagayni jiraachuu baate walgahii kana waliin ni qabamna, ni mijjaawa, andaraasha kana ni hirkanna. Kullii shee'iidhaa waldayni sii hangafni siidhaa nagaya hirkatu. Nagaya Rabbi biyyaa haa kanu. Nagaya Rabbi nuu haa kanu. Nagaya namaa nuu haa kanu. Nagaya biyyaa nuu haa kanu. Dhiiga keenya nagaya haa godhu. Lafee nagaya haa godhu. Biyyaas nagaya haa godhu. Bakkaan nu haa gayu. Ammaas mutamara takkaahuu walgahii keenya kaarraa mucaa xiqqashaa tokko kan waan barbaachisu narra kaayaa jee. Kayyoo isaa agartanii fi kaayoon isaatii fi niyyaan isaa wal hin fakkaanne. Maaliif? Nama xiqqaasha yoo laalte, laakiin qalbiin isaa niyyaan isaa bal'oo. Akkuma if qabe sanii, akkuma waan bal'oo if qabe sanitti ulamaan du'aayii gootanii fi ammoo Rabbi itti haa bal'isu hin ja'a. Diin duniyaa qabu Rabbi haa kennuuf hin ja'a. Duniyaa diin qabdus Rabbi haa kennuuf hin ja'a. Umriillee Rabbi itti haa kennuuf hin ja'a. Ilmaan isaatis ulamuma haa ta'an hin ja'a. Dhalaa dhalaa dhiirti isaanii ulamuma Rabbi haa godhu hin ja'a. Umraa umrii dheertullee Rabbi haa kennuuf hin ja'a. Duuba gaa insha Allah waan kana gaggeessineef insha Allah naa jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanatti aansuudhaan insha Allah sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo, dura taa'aa ulamaa fi ta'liima Itoophiyaadha. Akkasuma ammaas miseensa gamtaa ulamaa, insha Allah gama sheekaatiin isin dabarsaa. فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. علماء تخينيا وهند درا إيغا شيخ خين أول ولين أقري ربي صبري سني خين ربين شيخ جنة بريدة وفي قبوس ربي ساني خين بك مجلس إساني سن مسجد نبي خينيا خمدينة صلى الله عليه وسلم قتكا يغا إسان دنيا الرادي من تجاجل لسا أدن دابتين سن أكسر ربي هاتا يسوف والغير هتتمت غوتني قاوة أرقمي شفتن تنا تبرخ ربي سني هاتاز وهند درا علماء تخينيا ويانا الراخون ويا تاريخاتي ويانا الرا ويا سيناتي اللي ويا غافا نبي كينيا ديما صلى الله عليه وسلم صحابوني مري godhanii Abbaa Bakrii bakka buusan guyyaan kun guyyaa san fakkaata. Abbaan Bakrii osoo bakka nabii keenyaan bu'in khaliifaan tahin jabeenyi isaa ka iimaanaatii fi ka horii isaa karaa Rabbii keessatti baasutii fi jabeenyi isaa san qofa ture. Jabeenya hooggansaa sahaabaan Abbaan Bakrii ni beekalleen seenee duuba. Waan ajaa'ibaati beekaa. Abbaan Bakrii wayita bakka nabii dhufan sallallahu alaihi wasallam ciminni Abbaa Bakrii jabaan gama hooggansaa achi beekame. والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم جد. يرو أمرين أكسي والسنتسن قائدة جبا مرتيسو دندو يرو ركودا مرتيسي خيسا بو دندو والرسلا جبا جاء مصاحبا خيسا خكا عمر الليل دچين أمرين ركفته كيف تقاتل الناس أبا بكر تلفيجي ها ويا جباسا جيتشا جباسا جين أبا بكر جينا غافة جاهلية لينا غافة إسلاما جين دو أكاسي بر Jayna jaahiliyyaa luyna islaamaa jeen. Wallaahi law manacuuni iqaalan kaanuu yu'adduunahaa calaa cahdi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum. Hoggumaan xiqqotti ilaaleen alimtu abbaan bakrii haqarra ta'uun naa gale jeen. Namni nama hoogganu dirqumaatu as baasa. Sheeyni keenya oduma isaan didanuu uf dura kaaye ulamaa'iin gamtaan Harargee Bahaa jechuudha. Inshaa Allah wanni Rabbirraa kajeelu akka Abbaa Bakrii san yeroo isaanii takka Abbaa Bakrii san Rabbi nuu godha jennee kajeella inshaa Allah. Kanaafuu hawaasa keenya har'aa ulamaa'ota keenya taarika dalaydan dubbiin islaamummaadha wal harkaa fuudhuudha. Sheekha awwaallee guyyaan har'aa meeqa afraffa moo shanaffa? Afraffa? Guyyaa afraffatti katana durallee hujiin takka addan dhaabbatin hujiin sheekni irratti du'an fuula rabbi isaanii deeman itti fufuun isaanii dubbiin sun akka itti fufiinsa qabaattu guyyaan har'aa kun ragaadha jechuudha. Kana wanni godhuu qaban. Har'a guyyaan kun isiniif guyyaa seenaati, guyyaa taarikaati. Isin har'a laaffiftanii ilaaluun ni mala. Dhaloota dhufuu fi warra uf duubatti ilaaluuf guyyaan har'aa guyyaa seenaati. Guyyaa taarikaati. Baga Rabbi isin waffaqe, baga duunee hafne isin jechisiise, ulamaa'ota hedduutu as keessa jira. Namni akka walirra guddaatiin umrii walirra qabuun beekumsa walirra qabuun akkuma isaan reefu Sheekh Aadamii jira ka umrillee Sheekh Aadamii dhiyaatu akkuma isaan jedhan san malee inshaa Allah biyyi tun abadan aalima irrallee qullaan taatu nama isii hoogganarrallee qullaan taatu har'allee borullee duba. Biyyi tun Harargeen bahaa fi dhihallee tahee qiblaa Oromiyaati barnootaaf salaataami. Salaataami barnootaaf qiblaa Oromiyaati. Eega gaafa baallii tana abboonni keenya akaakuyyoonni gaafa Sheekh Ahmad Basiiraa fa'aa irraa kaasii, Sheekh Abdallaa Tuqoo irraa kaasii, sheekota biroo Sheekh Musaa Addeellee, Sheekh Abdallaa Waleensoon achi dabraa sheekha birollee an umriin tiyyaa fi haasofni kiyyallee hin dhaqqabne. Eega baallii tana gaafa san fuune nam tokko baallii nu harkaan fuunee beeki baalliin harka keenya jirti. Isin ulamaa'iin kun akka beeytaniin isin yaadachiisuudha akka yaadattan. Baalliin ilaa irraa harka keenya jirti. Zabana dheeraa isin beeytan kana ilmiin Walloo, Daawwee turtee zamana garii Jimmatti dabraa sheekota Abbalti, zamana garii Arsi dabraa Abal Mahaasin amna dheeraa tana marfattee baallii fuune nuti. Warra baalliin bira turte irraayi nuti. Hanga har'atti baalliin teenya dabarretu. Qiblaa taa'ee qiblaa Oromiyaadha barattootaaf qiblaa Oromiyaa taatee manxiqaan tun keessaawuu Harargeen bahaa tun qiblaa taatee ilaa har'aa baalliin harka siidhaa jirti jechuudha. Ulamaa'iin har'a jiru baallii san irra tiisuu qabatu. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beek. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beekitu. Tanaaf ulamaa'iin rakkoo dila reefu Ustaaz Zaakir asii rakkaa'u jiddumattuu dhiifamallee naa godha. Ilmotti abbaan ilmotti waan hinaafu Zaakir kana Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Ni hinaaftanii xiqqoo? Bismillaahi waan hinaaftan jeetii yaada. Eessa jira mucaan kun? Kottu mucaa du'aayin si godha. Mee dhiifamallee naa godha. Sheekh Musa mucaa kana Rabbi barakaa keessatti haa godhu. Wallaahi nulleen eega asii gallee hin rafne. Keessaa'uu mucaan kun hin rafne duuba. Rabbi isa haa guddisu duuba. Barakaa Rabbi isa keessatti haa godhu. Qabeenyan beekanii dhaba waldeen mucaa si haa guddisu. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu duuba. Wahumaaf hin jee aaminuma na jalaa jaayise. Wahumaaf hin jee ani. Waan isin irraa hir'isu hin qabu mucaan kun. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Ifaajee tana baalliif dhufte tana rakkoo reefu inni lakkaawu san yeroo ummanni Itoophiyaa itti rakkatee qaawa dhabe akkasii beeki qajellotti hulaa dhaban keessatti fatwaan asirraa baatu furmaata taate ummataaf duba. Kanaa bar jiruun har'allee borullee rakkoo dhuftuuf furmaanni as jira. Ulamaa'ii asii bira jiratu. Rakkoo amantillee ta'e ta hawaasallee ta'e. Namni biroo akka inni itti hidhame hin beeka waan inni hidhameen hin beeka amma san ju'ullee hin fedhu. Dura namni ummataaf hawaasa furmaata ta'u as jira du. Ulamaa'onni du. Akkuma amma dura dabre waan inni reefu lakkaa'u san. Amaanaan nurra jiraa beekaa hadaraa waan isinitti himu. Nuti qiblaadhaa jechuu beekaatu. Waa laaffisanii laalinaa yeroo gariitu. Ilaa har'atti baalli ilmiin nu bira jira. Wani namni nu bira dhufuufis tanaaf. Waan san yoo ofirra wallaallee itti gaafatama saniin deemuu baanne bareedaan ta'u. Itti gaafatama san qabna. Duuti ni jirti. Duuti ni jirti. Duuti namallee ni rifachiifti. Namallee ni dhamaafti. Sahaabaa dachii garaan gale hogga nabiin du'e sallallahu alaihi wasallam. Madiinaan guyyaa dura isaan galan ni ifte. Guyyaa isaan du'an ni dukkanooyte. Daqiiqaa takkatti akka re'ee roobni itti roobee taanee jedhan sahaabaan. Amriin nu harkaa facaatee. Haa ta'u daqiiqaa gabaabaa walitti deebi'anii amrii isaanii wal qixxeessanii nama isaanii bakka kaayanii nagayaan deemaa turan. Har'a akkasi nuti illee hin Guyyaa tokko asrii sa'a 10 gatteenyee alhada dabre guyyaa dabre kana. Ilaa magriibaa adda kaane eenyu namni bakka ishee aadan bu'u jenna nuti illee bakkuma teenyu nullee ilaalchisuu baatu. Akka gamtatti illee akkuma ulamaa'ii nama gandaa tokkotti eenyu dhiiroo jennee rakkachaa turre. Galgala igga inni na bilbiluu dubbiin tun akkana namuu akkanuma alaan alu jira rabbi nu furaa dhiisaa jenne. Har'a yeroo ishee aadam irrallee yeroon teenya hammaatutu mala lakkachi deemnu. Gara birootii mi beek balaan takka alarraa sodaan takka keessaa sodaan. Balaan alaa sodaannu aduwwi beekamtuudha. Humallee nun gootu duuba. Lan yadurruukum illaa adhaa. Balaan alaa lan yadurruukum illaa adhaa. Wa in yuqaatiluukum yuwalluukumul adbaar. Dhugumaa beek. Fuula kee takkaa namni dhaabbatee waa siin jedhan. Takkaa gartee fuulatti namni waa siin jedhe. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Makriin isilleen beekamtuudha. Wayamkuruuna wayamkurullah. Taabba takka illee hin baatu. Sun achuma fashalta. Waan amata sadeen kana marqamaa ture. Marqamaa ture bakka sanitti. Marqa jangaadatillee mi marqa hulbataa tajaniin. Jangaannillee walii lama. Ummata kanaaf marqamaa ture. Amata sadiirratti Rabbiin qaxara cabsee doosee isinirra katabamaa turte ani yetiyyaa hin arge. Silaa gartee baaraga biyyan bultu duuba. Way isin gootanii isintu godheessan. Juhudii xiqqoo takkaan balaa san Rabbiin achii kaase. Ganallee hin deebitu. Laa kisra ba'da al-yawm. Akkasi beekaa kana. Zahaba kisra laa kisra ba'da al-yawm. Tana shakkii godhin hin jiru kisra as booda tu. Kisra hin jiru duuba. Wanni jiru qofti tokkummaa wal jaalala dirqama kabajanii wajji jiraachuu. Tun da'waa islaamaati. Da'waa islaamaati wanni zalaalam tahee ilaa qiyaamat deemu da'waa islaamaa qofatu. Namni da'waa faallaa deeme yeroo eeggata malee numa darbamatu. Yeroo eeggata. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Aduwwiin keessaa nama ilaalcha fi fikraa adda addaa qilleensarraa rimaya fuudhu. Sheekarraa himi beek. Qilleensarraa rimaya fuudhu. Akka allaattii takkaa jira jedhan ta qilleensarraa rimaya fuutu nuun jedhan dur. Maaliif beeynaa nuti? Gandumaan nu hime. Allaattiin sun gaafasillee jiraattuu baatu har'a nama taatee dhufte. Amma sii galee. Nama waa suufu. Feesbuukii fi wahirraa waa suufu. Nama immoo sababaan rakkoo biyyaa isa baaftee waa suufee deebi'e. Qajeello katabadhu. Waa suufee deebi'e irraa waa suufu. Kanaatu darasoota keenya keessa guute. Gowwaan waan magaalaan dhageesse jaartii dhoysa jedhan. Gowwallee ta'uu nun beessitu. Gowwaan taanuu waan kana guyyaa tokko itti rakkatuuf deemna jennee odoo ulamaa'ii gaditti alaan alluu balaan as geessitu. Namni ulamaa'ii balaaleffatu, hadiin balaaleffatu mataa mul'ifachuu eegale. Amantiin ummataa amantii eega abbootarraa dhaalamte qabatamtee deemtu ta balaarraa hayyisaa deeman. Bar gaafa Imaamu Ahmad irraa kaasii ulamaa'ota dabree Shaafi'ii wayi takkaa balaan amantiin dhiifne bar. Kaan itti allafaa, kaan katabbii raddii godhaa, ka katabbii barbaachisu, ka afaan barbaachisu afaan raddii godhaa ulamaa'iin balaarraa fachisee nuun gahe waan kana duuba. Walumaaf gallaamee kana wayii waan amma ulamaa itti himan qabaa kun. Arraddu alaa fulaan, arraddu alaa kada hajaan sun zabana dubbiin katabbii ilaalchifte, katabbiin deebisanii, gaafa dubbiin haasawaa haasawanii deebisanii amantii nu harkaan gayan. Amantii tana ulamaa irraa dhaalle Sheekh Abdallaa Tuqoo faa Allah yarhamu. Qabnee deemaanii jirra. Balaa achii achi kuurii uruudhaaf harkaan deemtu, ta harka deebisuu tole jetti harka deebisaa, ta muruu barbaadde muraadu. Katabi kanaa si hima. Quba deeffachuu abbaa dide quba irraa hambisaa achitti. Amantii tanarraa hayyisanii maaganni huuriin ummanni irraa dhugu tun, maaganni ummataa ulamaa irraa gara ummataa deemu kun, namni maagada cabsu bishaan malaaqni namaa kennu, namni dhokatee ooyiruu keessa cabsee badu hin jiru. Hin beeytanii ooyiruu? Maagada eeydaa bari irra deemtee yookaan tokko cabseet miilan irra ejjatan, laala akka itti cabsan illee minaa si himaa ta'u baay'ee miskiina. Maagada yaa'u miilan irra jettee bira kutta, bishaan achiin ooyiruu gora, ati baddee biraa deemta. Namtichi immoo hogga bishaan irraa cite ooyiruu irraa fiigaa dhufa. Hogga dhufu bishaan ooyiruu abaluu jira. Hin beekne egaa, bishaan karuma cabse fakkaataa jee'us. Warra maagada cabsu, kuurii bishaan itti ciisu immoo uru tima ta'ee akka bishaan hin ciifne godhu nuutu kabajaa godhi jaan didu immoo. Kuni dirqama eenyuti? Namuu ganda ofii jirutti. Aalima taatanii ka ganda qabattanii teessan. Yogga maal nam tokko waan hin biyya teenya tun gaarii gaaromminni siitis gidee garii si rakkisatu. Gaaromminni daangaa dabre si rakkisatu. Intaltii maal jedhaniini, intaltii gaariin obboleessarraa ee wallaahi jechi sunillee fokkataadha. Hizaabarra yoo chuu waa jechuu dadhabde, intaltii obboleessinuu ni kajeela jechuudha barmaanaan. Akkana waa kanaame. Waan garaa bal'annuuf nam tokko amma har'a seenee kanumti har'a dhufe as dhaabbatee afaan bareedaa asitti yoo haasawe ammuma lafaa fiinee mataa dhungannatu. Boruu masgiidatti kenninatu. Eessaa dhufe, maal namtichi kuni, Rabbii garaa saafii nu godhe humaan beeknu. Laakiin as booda akkasi gowwaa taanee deemuun barbaachisu. Namni barnootaa dhufe ulamaayii wajji taa'ee haa baratu. Ulamaayii jala taa'ee haa baratu. Dhorkaan hin jiru. Qaree haa deemu. Namni immoo balaa qabsiifatee deemu ganda keenya keessattis, masgiida keessattis, biyya teenyattis balaa san dhaabuu hin danda'u. Deemetuma biyya san dhaaba malee. Kuni aalama zigaalaa kana keessaa bayaatu. Aalama zigaalaa keessaa baya. Dhimma Islaamaa isintu harkaa qaba. Gamtaa ulamaa'ii harkaa qabdan. Dilli biyyaa ka dirree tanatti bahee Shee Aadam awwaale sun, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, isin wajji jira. Mee waan birollee yoo dhabdan amaanuma ummata sanii isinitti hin dhagayamu? Eenyu namni diin ummata sanii eegu? Eenyu namni diin ummata sanii eegu hin jee? Nama biroo jira. Maalitti beeka ummanni sun? Dalagatee diin gargaara. Dalagatee aalima gargaara. Darasoota gargaara. Maalitti rakkoo beeka? Akkamii beekee diin irraa dhoorka? Isa isin namni wardiyyaan isaan qaban. Ganda fedhe keessa haa ta'u, namni shanyii guduunfatee dhufe arra booda ooyiruun inni itti facaasu biyya teenya keessa hin jirtu duuba. Nin qaraa jee dhufa, qara'u ilmi abbaa fedhe irraa sheekotiin tuulaadha. Laakiin wahin facaasa yoo jee facaasuu hin danda'u. Arra kana jala murree galu sheeyni jeynummaa tanaani wanni sheeyni gammachuun fuula Rabbii isaanii deeman. Waan tokko sodaatanii hin beekan. Nutuu yoo waa lallaaffifne us kijibaa siin jaan duuba. Sodaata kan qabu sheeyni. Wallaahi laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im wallaahi. Sheekh Mahdiin ni yaadata. Dubbii tiyya taaliiqan godhinaa nuun jee sheeyni. Hogga muhaadararra yaalu. Sheekh Mahdiin sheeyni akki jechuun sheekaa, sheeyni wanni akkana jaaniif hogga Sheekh Mahdiin jee a'aa dubbii tiyya taaliiqan godhinaa jaa. Sheekh Muusaan ammoo an harkumaan nan tuqinaa nuun jee. Waan lamaan san qabannee beek. Sheekh Muusaan isaa waazii oowwe kana akka wanni kun Umar kun moggaa bahee tuquu fedha. Lafa jala dhaabbata. An harkuma nan tuqinaa jee. Kana hogganaafi. Sheeyni dubbii tiyya taalii kan godhinaa jee. Lamaan kana beekne fi beek. Akkasitti deemaa turre. Zamanni luynummaa kute, zamanni ija lafa kaayanii odoo badii argan bira dabran kute, zamanni arra galanni ummanni Sheekh Aadam awwaale, galanni ummata kanaa odoo nu waa takka nuu godhuu baatanillee, galanni kun qiyaamatti nurraan bahutu. Galanni duniyaan guutun irraa ajaa'ibde maalumaa du'ee arra Habashaa keessa. Bara yaa jiran yeroo gabaabbat dheerate malee silaa waa gizee biroo wajji haasoyna. Duniyaan tun guutuun maali, namni Itoophiyaa irraa har'a du'e ka jiruun nuti hin beekin, ka eega du'ee beeyni kun maal jedhu. Waan biroo wallaalanii Waanuma Facebook irra jiru san share godhu seeni namni hin beeyne hunditu. Taaziyuma san share godhu Dr. Zakir Naik ka jedhe isaatu share godhe. Seenaa dalage ummanni keenya. Duuti jiruun sheekalleen seenaa taate, duuti isaaniilleen seenaa taate. Isaaniif hin boonyu nuti. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Kanaafuu inshaallah bifa kanaa waan gamtaan jiru waa takka hin taatanii dhiira jajjabduu tanaatu unoo fuula keenya dura jira. Dhiira jajjabduu as keessa jira eeguma arra an arruman sabbareewu eega walgahii dhufne duraan nama kana hunda ni irraanfadhetu. Wallaahi yoo dhugaa feetan. Rifaatuun sun nama na irraanfachiifte. Illaanuu namni ni jiraatan amma oggora kan laale baguman arraas dhufee hudu. Namni ni jiraatan irra deebi'eetiin haarawan naa gale. Rabbiin barakaa ummata ulamaa isa jiru kan keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Guyyaan har'aa guyyaa jabaa ture. Sinirraa gabaabsee ani. Obboleessi mucumti keenya tokko naggaadeen xiqqaan baasii har'a ulamaa'iin as dhufe tanas tinaaspoortii irraa kaasee Mucuma tokko keessantu ba'ate waan kana duuba. Ilma sheekotiitii beek. Guyyaa ilma keessanillee Allahu akbar hin jettan, aaminis hin jettan, an anuma dhibe akkaatan keessa wallahi. Ispoonjii waraabaniituma usuu, liqimsaniituma usuu. Eessa jira wanni kanaa duniyaarra? Naggaadeen kun tokkichi kun naggaadee islaamummaan galteef jechuudha. Har'a guyyaan na laalchisa. Har'a guyyaan guyyaa sheekha keenya Sheekh Aadami. Har'a guyyaan sheekkotii teenyaati. Je'ee mucaan kun. Guyyaa kana akka inni nuti asii walii qabamnu haala mijjeessuun mucaan kun naggaadee waa hubatte jechuudha. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Naggaadee biroo bar naggaadee miseensa qabna. Miseensa shahaadaa. Miseensa shahaadaa qofaa bar. Shahaadaaf ni lakkaawwanna. Ammoo waan birootiif naggaadicha birootii beekee inni miseensa qofa lakkaawwanna. Lakkaawi maal maal jechuu dilli maga waan isinii dhaamu. Naggaadeen darajaa miseensa irraa baatee darajaa nama shari'aa fahameetti deebi'uu qabdi. Akka mucaa kanatti. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Rabbi isa haa guddisu. Faana barakaadhaa ta ulamaa'ii har'aa tanarraa argamte mucaa san Rabbi haa garsiisu. Jiruu isaa ta barakaa Rabbi haa godhu. Akkuma har'a gamtaa ulamaa'itti illee yaaddoytan Bakka sheekha keenyallee itti yaaddoytan je'eetiin yaada, akkasuman kajeelallee, hadaraa bakki sun akka nutti qaawan taane, aalimni bakka isaanii san darsii isaan itti dhaaban san achumarraa kaasee oofu sanillee dhuma gootan je'eetiin amana. Kalellee bakka san dhaqeen ture, hawaasallee taaziyaa godhee biraa deeme. Qalbiin teenya egaa amma bakka san jirti. Sanillee ni godhan ulamaa'itti as jira. Sodaa takkallee irraa hin qabnu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Laki. Sheikh Musa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah Warra sagantaan tun akka bareeddu nu cinaa dhaabbatee mootummaa naannoo Harariitiis tahee bulchiinsa Harargee Bahaa akkasuma naggaadee obboleessa keenya ka baasii tana baase hundaahuu galatoomfachaadha. Rabbiin barakaa isaan keessa haa taasisu. Umrii isaaniitirraa gammachuu, fayyaa isaaniitirraa gammachuu, ilmaan isaaniitirraa gammachuu, warra biyya bulchuus bulchiinsa isaaniitirraa gammachuu Rabbiin isaan haa kennuufi. Sagantaa teenya insha Allah tanumarra goolabna. Sagantaa ni goolabna jennaan na duraa cufame. Kan harkaan hin tuqin na duraa cufame. Kanumarra goolabna insha Allah du'aayiidhaan cufna. Du'aayiin mee sheeyni keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan du'aayiidhaan nu haa cufu kalimaa gabaabdu insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Achumaa bani jira. Iddoo laganaa achi miilumaan asiin achi baanaa jira. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. والقى خير والقى برخاء ربنا وهاجره والقى برخاء ربنا وهاجره والقى قرتي Warri samiitis gartee itti fi raayitii nu godhu nu haa godhu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Amaanaa tanaas Rabbi haa gargaaru. Rabbi nu wajji haa ta'u. Rabbi nu wajji haa ta'u. Rabbi biraan hafin. Rabbi wajjiin haa ta'u. Rabbi kobu gad hin dhiisin. Warra maranne kanaas Rabbi warra samii maratame Rabbi haa godhu. Warra Rabbiin marate Rabbi haa godhu. Warra samiin maratame Rabbi haa godhu. Rabbiin qabuula Jibriilitti haa lallabu. Jibriil warra samiitti haa lallabu. Warri samii warra dachiitti haa lallabu. Qabuula Rabbiin lafa haa kaa'uuf. Jinniin siin haa taqabbaltu. Hundinuu warra jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Nutis warra qaalii isaanii taqabbalu nu haa godhu. Isaanis warra Rabbiin gartee fuula dura oofu haa godhu. Warra Rabbiin biraan hafne haa godhu. Itti kaanis ka Rabbiin bira jiru gargaarsaanis ka Rabbiin bira jiru Rabbi haa godhu. Rabbiin biyya teenya gartee biyyoo nagaa nu haa godhu. Diin kana Rabbiin nu haa nassaru. Diin kana ol nu haa fuudhu. Diin kana sireerra nu haa baasu. Nuus jala ol haa baasu. Subhaana rabbika amma yasifuun. Mashallah, iddoon laaqanaatis hoteela Farhaan Sumayyaa Hotel kanuma sii kana.